Akka mooltaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa oduu sa'aatii kanaaf qabnu isinitti himna. Abee Dongorootti haleellaa hidhattoota faannoon lubbuun namoota darbuu jiraattonni dubbatan. Haleellaa hidhattoonni faannoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongorootti raawwatan jedhameen yoo xiqqaate milishoonni 9 ajjeefamuu jiraattonni BBC'tti himaniiru. Haleellaan kun jalqaba torban kanaa gaafa wiixataa raawwate jedhan. Wiixata milishaan naannoo keenya jiru irratti kan waraana banan magaalattii yookaan Tulluu Waayyuu marsanii baay'eetumaa turuun jiraattonni dubbataniiru. Ni magaalaa keessa ture jedhan jiraataan aanichaa nageenya isaaniif jecha maqaan isaanii akka hin eeramne gaafataniin sababa kanaan milishoonni 9 ta'an kan hanga ammaatti adda bahan wareegamaniiru jedhan. Jiraataan aanichaa biraa immoo lakkoofsi milishoota haleellichaan lubbuun isaanii darbee 14 akka ta'ee fi namoonni nagaa 2 ajjeefamuu dubbataniiru. Hidhattoonni kun guyyichatti naannoo sa'a 10 yommuu ta'u bakka addaa Maasarii jedhamuu fi magaalaa aanaa Abee Dongoroo kan taate Tulluu Waayyuu irraa naannoo kiiloomeetira 5 kan fagaatu irratti haleellaa banuu jiraattonni himaniiru. Hidhattoonni kunneen ofirraa qolachaa kan turanis milishootaa fi poolisoota farra riphee lolaa lakkoofsaan xiqqaa ta'an akka turan himaniiru. Isaantu deebise magaalaa osoo hin seeniin kan hafan sababa isaaniitiin kan jedhan jiraataan aanichaa. Gama biraatiin halkan naannoo sa'a 7tti humni komaandoo Oromiyaa jedhamu magaalaa Tulluu Waayyuu seenuu kan himan jiraattonni ammallee yaaddoo cimaa keessa jiraachuu dubbataniiru. Dabaluunis hidhattoonni kun gandoota aanichaa Caruu fi Dabbisii akkasumas magaalaa Tulluu Galaanaa keessatti haleellaa banuun manneen gubuu jiraattota buqqaasuu fi buufata fayyaa saamuu himaniiru. Dhaabbanni dhiyeessa qorichaa hawaasaa kanamaa dhaabbata oomishaa fi dhiyeessa qorichaa Jarman waliin waliigaltee mallatteesse. Dhaabbanni raabsa jumlaa qorichaa kanamaa dhaabbata qoricha Jarmanii Deenkii Faarm waliin waliigaltee dhiyeessii qorichaa jumlaa mallatteessuu isaa beeksise. Waliigaltichi dhiyeessii qoricha biyyattii keessatti yeroo dheeraaf rakkoo keessa ture furuuf kan kaayeffate ta'uu ibsame. Waliigalteen kun irra caalaa yeroo tokkotti fi osoo addaan hin citiin qoricha baay'inaan geejjibsiisuu fi simachuuf kan of keessatti hammate yoo ta'u rakkoo dhiyeessii qorichaa magaalaa guddoo biyyattii keessatti mul'achaa ture itti fufiinsaan furuuf kan gargaaru ta'uu dhaabbatichi ibseera. Itoophiyaan waggoota darban keessatti hanqinni qorichaa gatii ol ka'iinsaa fi rakkoon sirna raabsaa guddaa ta'uun irra deebiin gabaafamaa ture. Rakkooleen kun hanqina maallaqaa alaa, gufuuwwan loojistiikii fi dadhabiinsa sirna dhiyeessii waliin walqabatee kan ka'an ta'uu eerama. Magaalota akka Finfinneetti lammiileen qoricha bu'uuraa argachuun rakkisaa ta'uu fi gatiin isaa ol ka'aa ta'uu irratti komii bal'aan tureera. Akka kanamaa faarmaasiin ibsetti waliigaltichi raabsaan jumlaa qorichaa Deenk gatii fooyya'aa fi madaalawaa ta'een akka dhiyeessu ni taasisa. Akkasumas namoota biyya alaatti qoricha galchanii fi Deenkii faarmaasiin kallattiin dhiyeessuu fi qindoomina waloo uumuuf ni gargaaraa jedhameera. Deenkii faarmaasiin gama isaatiin inshuraansii fayyaa hawaasaa fi tajaajiloota mootummaa waliin hojjechuun dhiyeessii qorichaa fooyyessuuf deeggarsa dhaabbilee faarmaasii kennamaaf akka itti fufu ibseera. Dhaabbanni kennamaa faarmaasii qoricha Deenkii liqii addaatiin akka argatu qorichoonni kunneen hundi abbaa taayitaa to'annoo nyaataa fi qorichaa Itoophiyaatti galmaanii akka jiranidha kan gabaafame. Sudaan dirooniin Itoophiyaatii ka'ee daangaa ishee seenuu himatte. Sudaan dirooniiwwan Itoophiyaa irraa ka'an daangaa ishee seenanii haleellaa raawwataa jiraachuu ifatti himte. Dirooniiwwan kun birmadummaa ishee irratti haleellaa ifatti kan raawwate ta'uu ibsuun kunis gochaa dubbii barbaaduuti jechuun kan himate ministeerri dhimma alaa Sudaan ibsa baaseenidha. Dhimma kana irratti gama mootummaa Itoophiyaan deebiin kennamee hin jiru. Ministeerri dhimma alaa Sudaan wiixata ibsa baaseen baatii guyyoota jalqabaa amajjii fi guraandhala keessatti dirooniiwwan Itoophiyaatii ka'an gara
daangaa isaa seenaa turu hordofaa akka ture ibse. Dabaluunis dirooniiwwan kun bakkeewwan Sudaan keessa jiran irratti xiyyeeffatanii haleellaa raawwachuu isaanii dubbate. Haa ta'u malee bakkeewwan haleellaan itti raawwatamee fi miidhaa qaqqabee waan dubbateen qabu. Ibsi mootummaa Sudaan afaan Arabaan ba'e gochi jedhame kun kan itti fufu yoo ta'e birmadummaa fi daangaa tokkummaa isaa ofirraa ittisuuf mirga akka qabu akkasumas karaa garaagaraa deebii kennuuf humna akka qabu hime. Waraana waliinii Sudaanii fi humna addaa Sudaan gidduu adeemaa jiru keessatti waraanni Sudaan Alburaaniin hoogganamu Itiyoophiyaan morkataa isaanii deeggarti jechuun himata. Gama mootummaa Itiyoophiyaanis yeroo adda addaatti Sudaan keessaa hidhattoonnii fi meeshaan waraanaa gara daangaa ishee akka seenu irra deddeebiin ibsaa turte. Kana dura yeroo Reuters bakkee Itiyoophiyaa Sudaan waliin daangessutti kaampiin humni addaa Sudaan itti leenji'u akka jiru maddeen garaagaraa fi suuraalee saatilaayitii akka ragaatti fayyadamuun gabaasa dhiyeessee ture. Oduu keenya xumuraatiin hoogganaan basaasaa Iraan duraanii Israa'el waliin hidhata qaba jedhamee to'annoo jala oole. Iraan hoogganaa dhaabbata basaasaa eegdota warraaqsa Islaamaa duraanii Hussein Taayib dhaabbata basaasaa Israa'el Mossad waliin hidhata qaba jechuun to'annoo jala oolchitee jedhameera. Sababni qondaalli nageenyaa olaanaan kun itti hidhameef haleellaa Ameerikaa fi Israa'el dhiyeenya kana Iraan irratti raawwatan daqiiqaa 20 dura Hussein Taayib na dhukkubaa jira jechuun walgahii hoogganaa olaanaa biyyattii Alii Kaamiinii waliin taasisan akka dhiisanii deeman himameera. Tarkaanfiin kun haleellaa kana dursee odeeffannoo qabaachuu fi diinota isaa waliin ta'uun socho'aa akka tures shakkii cimaa kaaseera. Hussein Taayib nama dhiibbaa guddaa qabuu fi yeroo dheeraaf meeshaa basaasaa Iraan kan hoogganaa kan ture ta'us Irish Times fi Iraan International gabaasaniiru. Egaan kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanuma galatoomaa isiniin jenna.